Intala tiyya eenyuufiin kanna jennaan, qaala man yattaqillaa, nama Rabbi sodaatu, dhiira nama Rabbi sodaatu laali kanniif jeen. Intala tee kannuu yoo feete dhiira Rabbi sodaatu laali kanniif. Fa in ahabba akramaha, yoo jaalate ni kabaja, ni kabaja, mataa irratti hin deema. Wa in abghadaa, yoo jibbe hin miidhu, nagayaan gad lakkisa. Dhiirti Rabbi sodaatu jechuudha. Tanaaf obboleessi kiyya ka dhiiraa, dhumatti obboleessi kiyya yaa ilma dhiiraa, litaqif qaliilan maa nafsika. Abbaa manaa eega taatee fuute lubbuu tee tana qoradhu. Yaa ilma dhiiraa, if qoradhu. Haadha mana kiyyaa, jaartii tiyya tana maaliin kan nu jira? Jaalala kan nuuf ittiin jiraahi, haqa isii guutuuf ittiin jiraahi, waan isiin feetu hunda itti gaafatama mana kanaa guuteetiin deemuun jiraahi, if gaafadhu. Ilma dhiiraa, yeroo hunda dhaabbadhu, if gaafadhu. Jaartii tiyya tana jaalachiisumatti hin jira, haqa narraa qabdu kan nuuf ittiin jira, nafaqaa isii kan nuuf ittiin jira, hirriiba isii kan nuuf ittiin jira, ijoollee yoo qabaatte ijoollee tiyya tana wajji taa'eetii wajjin gammadu jiraa, if gaafadhu. Ilma dhiiraa, if gaafadhu. Ati abbaa manaati, doonii isii deemaan jaalala kannii, jaalala fudhadhu, wajji taa'e, jaartii tee tanaas wajji taa'e. Hirriiba qofaa midhalaan kasirraa feetu hirriiba qunnamtii qofaa miti. Wajji si wajji taphachuu feeti, si wajji gammadu feeti, mistira si yaada isii sitti himachuu feeti, rakkoo isii sitti himachuu feeti, balloo isii sitti himachuu feeti. Si galtee? Akka abbaas godhachuu feeti, akka obboleessaa maaliin siin jaaga akka hundaa'u. Hirriiba qofa laalin, wajji taa'e, jaartii tee yaada isii hubadhu, jaalala isii itti dhiyaadhu. Maal yaaddii? Maaltu isii gaddisiisaa? Maaltu isii yaachisaa? Maaltu isii jaalachiisaa? Waan kana itti dhiyaadhu. Abbaa manaati ati, itti gaafatama qabda. Mana kana keessatti isiitu itti gaafatama. Yaa ilma dhiiraa, jaartii tee tana hubadhu. Mana kiyya kana ani akkuma Rabbiin irraa jaalattu sanittiin oofu jiraayii, if gaafadhu. Jaalalaas kan nuttiin jiraayii, hirriibaas, jaalala dhugaa waa if gaafadhu, if deebii. Namni dhiiraa, warri jaartii qabdan hundinuu if deebi'aa, if gaafadha. Lubbuu tee tana gaafadhu. Maal akka jaartii tanaa godhu jirtu? Wanni si afaanii ba'u maali? Harki kee kun maal hojjeta? If gaafadhu atummaan jechuudha. Obboleessa kiyya ka jaartii qabdu, la'in kunta bil'amsi wahdaka, yoo kalee kophaa wandalaaxummaa jiraachaa turte, kophaa galaa turte, yey huccuu sirraa baaftee bakkaa gartee darbaa turte, waan feete tahaa turte, arra jaartii fuutee arra jaartii qabda. If jijjiiree, ilma dhiiraa, bakka kalee turte sanii miti. Wala in kunta fil maadi tufakkiru nafsik, yoo kalee uffataas ifumaa bitachaa turte, nyaataas garuma kee qofaa yaadaa turte, ilma dhiiraa, arra namaatitti yaadduu jira. Jaartii haqa sirraa qabdu jira arra. Yoo dur uffata ifii bitatte, arra isiis tabittuufi jira. Namaas si bira jira arra. Arra namaas si hojii jira. Mana kana keessa namaas haqa sirraa qabu jira. Yey arra akka kalee kophaa turtee miti. Nama haqa sirraa qabu ture. Akka osoon fuudhinii fi arra tokkoo miti ati. Arra nama haqa sirraa qabu jira. Yoo dur kophaa ta'e yaadde, arra namatti atitti yaaddu jira. Si galtee? Eegani haa godhatte irraa eegaltee, halkan aruuza seente irraa eegaltee itti gaafatamaa sirra jira. Nama haqa sirraa qabu si bira jira. Haqa nama kanaa eegi jechuudha. Mana kana nama haqa sirraa qabu jira. Haqa jaartii eegi. Ganda keessa deemaan oolni, yaa obboleessa kiyya kadhiiraa. Intala tana tokko nyaata dhabdeetii mika dhuftee, lammaffaa hirriiba qofaam, hirriiba siiniin kannaaf hin jiin, nama wajji taa'u feeti. Jaartii tana wajji taa'i. Kofalchiisi. Taphachiisi. Rakkoo sii beeki. Bal'oo sii beeki. Itti dhiyaadhu. Itti dhiyaadhu. Hubadhu. Meeqaatamtu jira dhiirtii? Kanuma akkanuma imimmaan dha'u dha'u jetteetuma godhaatuma irraa achi garagaltee jaartii raftuu jira jechuudha. Kan hin ta'in, abbaa kiyya. Dhiira akkana hin ta'in. Dhiira jaartiin biraa booyaa bultu hin ta'in. Dhiira jaalala kan nuu beeku ta'e. Dhiira gartee jaartiin gammachuun isatti as dhiyaatee gammachuun raftu ta'e. Dhiira jaartiin osuma asii ala ulaa gaxee iduu kan nyaata hin nyaanne, bakkuma teessan irratti, woomarra teessan irra raftu, dhiira akkasii hin ta'in. Dhiira halkan ganda keessa bulee bariisaa deddeemu hin ta'in. Intalti tun intala dhalaati. Fuutee manaa qabda. Itti dur kophaa jirtaa, bakka feete deddeemta. Itti gaafatama hin qabdu. Arra itti gaafatamaa sirra jira. Itti gaafatama kana guutii, ilma dhiiraa. Galgala yeroo hin gali. Intala tana wajji taa'i, itti dhiyaadhu, nyaataas wajji godhadhaa, feetan walirraayis dhiqaa, feetan akka feetan ta'a. Almuhim, garaa keessa wal garsiisaa, walitti dhiyaadhaa, jaalala waliif kannaa. Obboleessa kiyya kan dhiiraa, guyyaa aruuza wajji seentarraa eegaltee hanga addunyaa tanarra jirtu, hanga isii wajji jirtu, haqa sirraa qabdi, haqa isii eegi. Yeroo gartee deemtu haala isii hubadhu intala tana jechuu. Ilma dhiiraa, wanni if gaafattu yeroo hundaa'u, obboleettii teessan namni kam miidhu hin feetan. Obboleettiin teessan, intalti teessan akka miidhamtu hin feetan. Tanaaf dubartiin amaanaadha. Dubartii fuutan hin miidhinaa. Akkuma obboleettiin teessan kabajaa akka kabajamtee bultii isii keessa jiraattu feetanitti, tunis kabajamtee jiraachuu feeti. Intala dubartii tana kabajaa, guddisaa, jaalalas kannaa fi wal dhagayaa, wal jaaladhaadha. Rabbi warra wal dhagayee wal jala deemu Rabbi walumaanuu nu haa godhu, Rabbi nuus haa qaceelchu, nuufis Rabbi haa qaceelchu, dheereessuuf dhiifama. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kan daawwattee share goote hundi khayrii addunyaa akhiraa Rabbi share si haa godhu. Silaahuu bakiila yoo taate malee share godhuun dhiiftu. Bakiilli immoo share hin godhu. Namni khayrii jaalatu share godha. Kaan ammoo share hin godhu. Harka share gooteen san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kafayyaa qabu si haa godhu. Ibiddarraa Rabbi si haa bilisoomsu. Bultii Islaamaa bareedduu ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraar hin qabne Rabbi siif haa kennu. Share godhi. Share godhi. Nama biraan gahi. Wanni kasaartu takka illee hin jirtu. Namni yoo daawwatu sababaa ta'eetiin nam tokko yoo qaceele ajirii rakkatta. Si galtee? Tanaaf warra khayrii share godhu Rabbi nu haa godhuuti. Bakka shareiif jalattis godhi, gadiis buusi, kara TikTokiinis haa ta'u, kara fedhe nu, kara YouTubeiinis, kara feetaniin share godhaadha. Almuhim, khayrii share godhaa. Galatooma waan na daawwattaniif. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.